Darasaadha arrabsanii, sheekkota arrabsanii, Rabbii fi Rasuula arrabsanii, duuba isaan arrabsanii atoo lammaffaa murtee maaliif nama hin dhagayin dhageessifte? Hamtuu takka gizee agartan achuma dhaamsuu yaaduudha malee akkas jaan jettanii waan silaa fokkotaa san lamata deebisuun lammaffaa deebitee if arrabsuudha. Arabni akka jaan sabbil ahmaqa marratan yasubbu nafsahu alfa marraa jaan. Gawwaa taruma takka arrabsi tara kuma ifiif irra deddeebi'ee if arrabsaa jaan. Asirra wanniin jechuu barbaade, hoggaa arraba diin keenyaa dhageessan, arraba nabii keenyaa hoggaa dhageessan, arraba nama islaamaa hoggaa dhageessan, arraba san murtanii haariyatti gurratti gootanii haariyatti irra deddeebitanii fi hin arrabsinaa. If arrabsuudha wal arrabsuu taate jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni miira keessa seenee to'annaa miira isaa dadhabee arraba kannu kun yeroo san viidiyoo qabeetii miti laayivii haasa'u jira. Isin irra deebitanii iskiriina rikoord iskiriinaan waraabdanii haareetti murtanii akkana jee dhageeffadha akkas jee akkas jee gisee jettan namni sana hoggoo saniif bakka takkatti udaane. Udaan isaa san ammoo nama hunda gurra buusuu udaan isaa san waan inni udaane udaan san waliin ga'uudha. Ulamaan Islaamaa akka jedhan namni arraba nabii dhagee jedhan nama san irratti dandeettii isaatiin tarkaanfii irra fudhachuudha jedhan. Irra deebi'ee immoo nabii arrabsame jedhee wanni miidiyaa fi khuxbaa hunda irratti haasa'uuf hin jirtu nabiin akkana jedhan akkas jedhan jee. Maaliif jennaan lammaffaa arrabsuudha malee arraba nabii ol ka himuun lammaffaa isaa arrabsuudha yoo taate malee wanni ati himuudhaan gootu hin jirtu jechuudha. Kanaaf gizeeniif arraba tokko dhageesse yaa ijoollee teenya arraba san naman dhagahiniin dhageessisuudhaaf murtaniin oofinaa. Warra hamtuu facaasuu jaalatan hin ta'inaa. Inna allaziina yuhibbuuna an tashii'a al-faahishatu. Quraanni suma jira haasawaa akkana irra dubbatee jira. Warri hamtuu facaasuu jaalatan jila. Warra hamtuu facaasuu jaalatu isaaniif azaaba guddaa jira, azaaba jabaa jira. Kanaaf namni tokko yoo niif ka'ee laayivii irra banatee arraba isaa akkana jedhe dandeessu akkaataa itti tarkaanfii irra fudhachuu dandeessu. Takkaa'uu nama irra fudhachuu danda'u daarektii sanii wajji haasa'i malee akkanumatti ajandaa ta'e bakka wanna foolowarsitti harkan naatummaanu mataan kee irratti haasoo hin haafi jettee irra dhuftee irratti haasoo hin qabdu jechuudha. Lammaffaa if arrabsuu taatii jechuudha. Arraba namaa dura namni nagee bee hin jiru. Bara ilma namaa jechuun rabbii isa uumeehu rabbiin isa uumeehu duraan baane. La rabbiin isa uumeehu duraan baane. Arraba nabii yoo taates gaafa nabiin jiruu arrabsaa turan. Eeganni du'e dhiisi osoo inni jiruutu arrabsaa turan. Arrabni isaanii garuu waa takka ni taraa waa takka ni fida. Amma dahaba arrabsiteedhaaf dahaba arrabsiteef dahabummaa irraa ofuu ni dandeessa? Hin dandeessu. Amantiin Islaamaa dahaba. Darasaan dahaba. Ati arrabsiteedhaaf dahabummaan sun irraa hin deemtu. Ati ammoo arrabni san si keessatti assaree waa si godhuu dandesi waa si godhee qalbii kaditee gurratti godhuun kee waa hin irraa godhe jettee sodaachuu keetii? Tuffadhu bira kuti waan arraba namni siin jedhu. Ti duraan rabbiin ni caalta siin jee namni hin caaltu siin jechuudhaaf namni ati kakkaraati jechuudhaaf jecha wanni takkalleen waa si godhuu hin dandeessu jechuudha. Hoggaan akkana jee arraba nama sanii akkasuma fudhaa usaa jechuu kiyyaa miti. Laakiin irra deddeebitanii viidiyoo san murtanii haareetti kan dhageen hunda dhageessisu. Amma fakkeenyaaf namni nabii arrabsa kaa'u darasaa arrabsa kaa'u diin arrabsu yeroo san laayivii taa'ee haasa'u jira. Laayivii san irratti namuma 200 300 yookiin haga kumaatiitti hojii haasa'u jiran. Lammaffaa yoo ati kaatee viidiyoo san murtee nama tokko tokko biratti haga nama 100,000 nama miliyoonni arguu danda'a jechuudha. Nama dila kana arraba kanaan dhageessisuu maa fete dila kana maaliif dhageessu? Maal jee waa'ee Aayishaa keessatti Quraanni lawlaa id sami'tumuuhu hogga dhageessan sanillee silaaniifi tun tasateha waan jarri juusan hoggaa dhageessan yaada bareedaa yaaddanii dhiisitan ni maraa tun dubbiin sirrii miti dubbii haqaatii miti jettanii lafa keessanii jee Quraanni dubbate. Waa maaliif akkas hin ta'inaa hoggaa dhageessan san yeroo dhageessan san. Maaliif yaada bareedaatti yaadina? Kanaafuu gari namni waan takka jee ni maraatte mojaa bira kutaa ni maraatte. Mara waan maraateef deebisaa kannan. Baalagee fi niiraan lama deebisaan qabdu jetti makmaaksa Oromoo keessatti. Irra deebitanii deebisa isii kannina jettanii namarraa nama jimmata khutbaa irratti bee waan akkanaa dhufe, nama akkana ji'uu dhufe, nama akkas ji'uu dhufe jee haareetti kan dhageenuu dhageessisuu jira jechuudha. Yeroo tokko takka waan silaa namni tokko irratti oolu ganda guutuudhaaf garsiisuu ogga san nama saniif daawaa gootee nama saniif facaafte. Waan bakka takka dhaamsuun hin dandeemu bakka takka irraa fuutee bakka san geessitee bakka saniitti maal kakkasiisan wayida qofaayii jechuun jira amma namni. Amma fakkeenyaaf namni dura amantii sanarraa deebi'ee yeroo duraatiif gisee ilaalte miidiyaa kanarratti namni masqala uffatee fi maal Iddoo tokko tokko lama. Amma immoo wal fakkaattii wal barbaaddi yoon akkas jee narraa dhaabbatti akka waan jaanii hundinuu wayi na qofaa na qofaa numa jaa kalamada waa dalageesse. Kanaaf tokkicha duraa san irratti deebise tokkichuma duraa san bifa dandahamuun godhu. Wanni viidiyoo mummurree irratti deebisnuu ni miti. Kun viidiyoon irratti deebisuun daranuu keessa kochiisuudha. An warra miidiyaafis waan hin dhaamuun qabu. Warri miidiyaatis namni miira fi to'achuu hin dandeenye durumaanuu miidiyaa irra dhufuu hin danda'u. Namni niin aare gizeen aare namni waan aan jeennis amma duraan nam tokko lamaa si qeeqa. Arra nama diila kanaatiitu gaa viidiyoo mummuree mummuree ilaa hanga yoomal qiyaamaa wanti kun asirra ta'a ilmaan ilmaa keetiillee arku ta'a ummaan teenya akkana turte abbaan keenya akkana ture jee ganaa ilaa hamma qiyaamaa wanni kun dhufuu ta'a jechuudha. Kanaaf to'achuun miira kee to'achuu hogguu hin dandeenye miidiyaa irraa fagaadhu. Warri miidiyaa yoo ni fete aarte daranuutu ajandaa si godhatee daranuutu aara daranuu si aarsa jechuudha. Kanaaf daranuu ifa daranuu jechuun duraan tokko si arrabsaa eegana nama dilaa si arrabsa ta'a jechuudha. Kanaaf warra miidiyaa yoo ni fakkata isaa ajandaa si godhate illee caaluma jalaa jee. Lammaffaa isaan saniif hin deebii kanneenna kunoo ammaa sin gartuun ma jaanii ammaa saareetti ati ol ka'iinsi kee oluma ka'uudha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya ka Islaamaa hoggaanii fi asirra waa agartan irra deebitanii ammaas arraba san naman dhagayin hundaan hin geeyinaa haga dandeemetti. Amma fakkeenyaaf garee takka ijaarree turre ijoolleen gara waasaappiitiin ijaaranii turan. Alqiyaamu liddiin jettee guruppii takka ijaaranii turan. Guruppii san irratti namoota diin tuqan, namoota darasoota tuqan, nama islaamummaa tuqan hundaa'u jala deeynee tarkaanfii irratti haa fudhannu, irratti haa gubnu mana kajuu gareen takka hundeessee turte. Laakiin ammoo garee san keessatti gizeeniif kaanee nama akkana akkanaa irratti godhaa jedhanii ijoolleen keessa fidan namni irra hedduun laalee ifaa dhiisa. Wanni kun waan jabeeffamuu qabu irratti wal deeggaramuu qabu. Deebitee arraba sana oofuu irra gurphiilee teenya ta alqiyaamul diinii san keessatti dhuftanii eega hoggaaniif wanni tokko sheer godhamee achi keessatti kun akkanaa jira jedhanii isin garsiisan wanni danda'aniin gaa munkara gisee harkaan dura deemsisan jedhanii harkaan munkara sana akka deebisnu gurphii hogama waasaappiin jirtu irratti dabalamnee Eegas booda warra silaa diin tuttuqan, darasoota tuqan, nabiyyii tuttuqan deebisaa gayaa ta'e foloorsii isaan barbaaduuf waan kana godhan irratti gubuu dandeenya jechuudha. Yoo dandeenye daawaatti goonee nama san daawaatti goonee haqqiitti garsiifnee deebisuu. Viidiyoo mummurree asitti arraba hoggu 50 irra deebisuudhaan wanni nama saniifis ida'amu hin jirtu. Daranuu keessa kuta. Annasiihatu alannaasi fadiha. Nama ifiifuu qaanyee jiru qaanyii lamadaatti idaa daranuu keessuma kutaa jechuudha. Kanaaf gara guruppiin san illee waan jabeeffamuu qabaati. Hoggaanii fichi keessatti koottaa riippoorti nama kana goonaa jennellee namni takkaa lama dhufeetuma godhuu osoo hin taane namni hundi wal dhagee munkara deebisuu irraa isii takka jee walit dhufee hoggaa za'aan itti qabametti yookiin torbaanii guyya takka taatus guyyaa torbaan guyya takka taatus torbaan lama taatus guyyaan kun baqa guyyaa warroota diin irra duulan darasaa irra duulan tarkaanfii irra fuudhannu jennee bakka takka guyyaa san namuu beekee yoo kaardiin qabaannellee guuttate yooniif shariika qabaatellee shariikatti illee himee guruppii sanitti dabalamuudhaan haa tarkaanfii fudhannu wal haa jabeessinu sagantaa guyya takka guyya tokko laa warroota diin tuttuqan gubuu mana isaa jennee sagantaa guyya tokkotti godhannee haa gubnuun isiniin jaa. Jabaadhaa, qaceellotti feegaa.